Harka fuuni akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii Daree Show. Nagaan kiyya kabajaa bakka jirtan maratti isin haa ga'u jechaa guyyaa har'aa viidiyoo gabaabduu tokko kan bineeldota akkasumas maqaa isaanii afaan Oromoon wal nu barsiisu tokko qabadhee dhufeen jira. Guyyaa har'aaf maqaa bineeldota 10 fi akkasumas maqaa ilmoolee isaanii afaan Oromootiin qabadhee dhufeen jira. Guyyaa biraa bal'inaan qabadhee akka inni haadhu waadaan sinii seena. Viidiyoo koo guyyaa har'aa keessatti afaan Oromootiin maqaa ilmoolee bineeldotaa maal akka ta'e waliin barachuuf deemna. Isa dura garuu chaanaalii Daree Showf haaraa kan taatan yookiin maatii chaanaalii Daree Show hin ta'in kan jirtan ammuma kana subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii Daree Show ta'uu ni dandeessu. Tole egaa viidiyoo koo guyyaa har'aa keessatti maqaa bineeldota 10 akkasumas maqaa ilmoolee isaanii afaan Oromootiin maal akka ta'e waliin barachuuf jenna. Haaluma kanaan tokkoffaa irratti kan nuyi argannu arba jedhama. Arbi ilmoo qaba. Maqaan ilmoo arbaa kanaa afaan Oromoon maal jedhama laata? Maqaan ilmoo arbaa afaan Oromoon oblee jedhama. Maqaan ilmoo adurree afaan Oromoon bashoo jedhamti. Maqaan ilmoo bofaa afaan Oromoon qooqala jedhama. Kan booyyee qooqalee jedhamti. Kan bosonuu simboo jedhamti. Maqaan ilmoo fardaa immoo ciloo yookiin darmii jedhamti. Maqaan ilmoo gaalaa nyarqoo jedhamti. Maqaan ilmoo harree immoo bukurii jedhamti. Maqaan ilmoo hantuutaa ajjoo jedhamti. Maqaan ilmoo kuruphee saphoo jedhamuun beekama. Egaa viidiyoo gabaabduu guyyaa irraa qabadhee dhufe keessatti maqaa bineeldota 10 akkasumas maqaa ilmoolee bineeldota 10 isin barsiiseera. Viidiyichi gaarii akka ta'e abdii guddaan qaba. Viidiyoo kana gadumaatti daawwattanii waan xumurtaniif galanna isiniif qabu guddaadha. Akkasumas chaanaalii kana like, subscribe fi share gochuu hin dagatinaa. Dhaamsi chaanaalii Daree Show yoomiyyuu afaan Oromoo waliin haa guddisu kan jedhudha. Qophiin guyyaa har'aaf qabadhee dhufe xumureera. Na waliin waan turtaniif galanna isiniif qabu guddaadha. Viidiyoo ka biraan haga walitti deebinutti chaaw chaaw kanarraa xumurre.